Heebbaydhaa guddicha haaromsa Itoophiyaa irratti misiraachoon gubaarraa dhaga'ame. Itoophiyaan piroojektota gurguddoo badhaadhina biyyaa mirkaneessanii fi Itoophiyaa Afrikaa irraa haadha dinagdee guddoo taasisan waggoottan muraasa as deeman kanatti hojjettee xumuruuf akka karoorfatte ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed heebbaydhichaa irratti ifoomsan. Piroojektota gurguddoo kana keessaa kan kaleessa Bishooftootti dhagaan bu'uuraa isaa kaa'ame ijaarsi buufata xiyyaaraa idil addunyaa Bishooftuu isa tokkodha. ኢትዮጵያ በአፍሪካ ግዙፍ የሆነውን የኢትዮጵያ አየር መንገድ ስራ በቅርቡ ትጀምራለች። Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kan dubbatan hojiitti jijjiiruun yaada kaleessa karoora ture amma ijaarsa eegalchiisan. Piroojeektiin ijaarsa buufata xiyyaara idil addunyaa Bishooftuu hojiiwwan gurguddoo akka buufata xiyyaara Afrikaa irraa isa guddaa ta'e ijaaruu, daandii saffisaa Finfinnee fi Bishooftuu wal quunnamsiisuu fi konkolaattota 12 si'a tokkotti keessummeessuu danda'u ijaaruu fi daandii baaburaa imaltoota buufata xiyyaarota lamaan gidduu deddeebisu diriirsuu kan hammate ta'uu Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed wayitaa ijaarsa piroojeektii kanaaf dhagaa bu'uuraa kaa'an haasaa taasisaniin himaniiru. Piroojeektiin kamuu namooma giddu galeessan taasifatu taanaan hin eegamu, hin guddatu, akkasumas waaruu hin danda'u kan jedhan Ministeerri muummee Dr. Abiy ijaarsi piroojeektii buufata xiyyaaraa idil addunyaa Bishooftuu kaafamtoota misoomaaf dursa kennee isaaniin erga bakka qabsiisee booda kan ijaarsa eegale ta'uu dubbatan. እዚህ ያላችሁም ሰዎች መላው ኢትዮጵያ ሕዝብ ማወቅ ያለበት namoonni as jirtanis ta'e uummanni Itoophiyaa martuu beekuu kan qabdan hojii kana har'a miti kan eegalle qonnaan bultoota kumaatamaan lakkaa'amaniif mana ijaarree qonnaan bultoota kumaatamaan lakkaa'amaniif mandara agro processing ijaarree qonnaan bultootni kunneenis leenjifnee jireenya haaraa fi mandara haaraa kana keessatti akkamiin akka jiraatan shaakalchiifnee jireenya nama tokkoo osoo hin gufachiisin har'a hojii eegalle malee tokko jennee kale eegalle har'as jalqabnee miti. Sababni isaa immoo piroojeektiin kamuu namooma irratti hin xiyyeeffatu taanaan nama giddugaleessa hin taasifatu taanaan hin eegamu, hin guddatu, akkasumas hin waara'u. Ministeerri muummee Dr. Abiy itti dabaluun biyyi keenyaa fi mootummaan isaanii tooftaa qabsoo ture kan jijjiiree fi eenyummaa haaraa gonfatee badhaadhina biyyattii mirkaneessuuf hojjetaa jiraachuu himan. Tooftaan qabsoo haarawaa kunis kan diinota isaanii faana faallaa waan ta'eef imalli warra faallaa biyyattii qabsoo mootummaa isaanii gufachiisuu akka hin dandeenye Dr. Abiy ibsaniiru. የኢትዮጵያ የትግል ስልት የኛ የትግል ስልት ተለውጧል። tooftaan qabsoo Itoophiyaa tooftaan qabsoo keenya jijjiirameera. Tooftaan qabsoo keenya har'a hojjennee egeree bituudha. Har'a jabaannee dhamaanee egereen ijoollota keenyaaf miidhagaa fi fooyya'aa akka ta'uuf taasisuudha. Diinonni nuun faallaa jiran garuu kaleessarra dhaabbatanii kan har'aa kan saammataniidha. Eenyummaan Itoophiyaa badhaadhuu, gargaaruu, rakkina keessatti cimanii dhaabbachuu, nagaa waaressuu fi kanneen kaaniif fakkeenya ta'uudha jedhan Dr. Abiy. የኢትዮጵያ ተፈጥሮ ግን መቆም አይደለም መበልጸግ ነው። Uumamni Itoophiyaa garuu dhaabachuu osoo hin taane badhaadhuudha. Kadhachuu osoo hin taane deeggaruudha. Uumamni Itoophiyaa warra kaaniif sodaa kan ta'u miti. Akkuma Afrikaa guutuutti agarsiifne bilisummaa isaaniif akkuma raacitii keenya Afrikaaf fakkeenya, tokkummaa Afrikaaf, jajjabina Afrikaaf, nageenya Afrikaafis biyya tattaafattuudha. Eegalchiisa piroojeektii kanaa irratti ministeerri muummee Dr. Abiy wayitaa haasaa taasisan akka jedhanitti kan karoorfame kun hawwii osoo hin taane qabatamaan hojiitti hiiknee akkuma eegalchiifne kana waggaa kurnan har'aan eebbifna, biyya keenyas Afrikaa irraa dinagdeen tokkoffaa ni taasisna. Yeroo kana goonu biyyi keenya guddummaa dur qabdu irra deebiin ni mirkaneessitis jedhan. የዛሬ 10 ዓመት በ2036 ይህ አውሮፕላን ማረፊያ waggaa kurnan har'aa bara 2036tti buufanni xiyyaaraa kun marsaan lamaanuu wayita goolabaman piroojektonni keenya gurguddoon baay'een yeroo xumuraman Itoophiyaan Afrikaa irraa dinagdee isa duraas ni ijaarti. Kun hawwii miti. Akkuma har'a hin jalqabnaa jennees jalqabne xumurree akka agarsiifnu dhugaa qabatamaa ifaan ifatti mul'atudha. Itoophiyaan badhaadhuu qofaa osoo hin taane Afrikaa irraa dinagdee isa dursus ni ijaarti. Biyya guddoo durii ta'uu ishii fi tokkummaa Afrikaaf hojjetaa turuu ishii irra deebiin ni mirkaneessiti.